maadiyaati karaa salphaa ta'eef haala salphaa ta'een ofirraa balleessuu ni dandeenya. Namoonni keenya maadiyaatiin hin baddu jedhanii abdii moran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuuni Oromoo koo guutuu jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin maadiyaatiin ni bada. Namni keenya abdii mora garuu wantoota fayyadaman mana keenya keessatti hedduudha. Isaan keessaa afur shan takka qabadhee dhufe garuu isin hanga xumuraatitti ilaaluun itti fayyadama obsan. Akkuma beekamu daima yeroo hedduu irraa ni dubbannaa akkasuma ni hojjannaa ogeeyyiin fayyaa hedduullee ni barsiisan. Daimi faayidaa hedduu qaba. Gogaa keenyas tahee qaama keenya haaroomsuuf gahee guddaa kan qabuu fi akkasuma gogaa keenya kan gurraachate addeessuu sammalee jechuudha. Qaama keenya viitaaminoota adda addaatii fi albuudota hedduu qaama keenya yookiin gogaa keenya yeroo dibannu kana kennuu fi gogaa keenya akka hin shunturre ittisuu fi walumaa galatti gogaa dura gurraachatee taa'u nurraa balleessee nu haroomsuun nu gargaara. Kanaaf akkuma sitti argitan daa'ima mankaa tokko fudhannee yookiin mankaa xiqqaa tokko fudhannee hirdii mankaa tokko fudhanna jechuudha. Hirdiinis gahee guddaa qabdi. Maadiyaatii balleessuus taatee dullumma ittisuuf kana qofa osoo hin ta'in wantoota hedduuf gaarii kan taatee fi fayyaa hedduu kan qabdudha. Daa'ima mankaa tokkootii fi hirdii mankaa tokko qofa walitti maynee waliin geenna. Fuula keenya yeroo hunda wantoota kana jechuu bakka tokko dibachuu osoo hin taane kan hubattanii beekuu qabdan. Fuula keenya wantoota arganne waan kana keessa tokko si argattan rakkoo hin qabu. Jijijjiira si dibattan rakkoo hin qabu. Kanaaf daa'imaa fi hirdii walitti erga maayitanii jettanii meeshaa qodaa yookiin burcuqqoo irraa uumame akkuma asiin dura isinitti himee jira isaan kaa'achuu dandeettanii torbaan tokkollee ni taa'a. Guyyaa sadiillee ni taa'a. Firiijii keessa keettan jechuudha. Boodasanii fuula keessan dhiqattanii fuula qulqullina qabutti erga goge dibattanii jechuudha. Inni itti aanu aannan itittuudha. Aannan itittuu eessa arganna jechuun keessan hin oolu. Akkaataa urgootiin biyya kamiyyuu Afrikaa adda addaatiin akkasuma immoo meeshaa adda addaatiin warshaalee adda addaatiin haa hojjetamu malee urgoon eessattuu ni argama yookiin aannan itittuuni. Aannan itittuu mankaa tokko fuunee daa'ima mankaa tokko fuuna. Aannan itittuun pirootiinii hedduun kan badhaadhee fi akkuma beeyitan jechuudha gogaa keenya addeessuufis ta'ee akkuma daa'imaa haroomsuu bareechisuu lallaaffisuu fi shuntuura yookiin dulluma umrii malee ittisuuf nu gargaara. Isaan lamaanis haala salphaa ta'een waliin geenye akkuma daa'imaatitti diban. Namoonni keenya sirritti kan gadi fageenyaan beekuu qabdan zayitii loozii jechuudha. Zayitiin loozii hedduu bareedduu kan taatee fi akkasuma mootuyyu hunda isaa daa'ima walitti maynee kan hojjannuudha. Zayitii loozii mankaa tokko daa'ima mankaa tokko walitti naquudhaan akkasuma mootuyyu meeshaalee qodaa walumaa galatti jechuudha viitaaminiidhaan adda addaa itti dhufutti naynee haala salphaa ta'een akkuma viitaamin C, viitaamin A fuula keenya maasaajaa yoo ittiin goone torbaanitti al tokko al lama gogaan keenya akka hedduu laafuu fi bareedu akkasuma addaatu maadiyaatiin irraa balleessuuf gahee guddaa qaba. Yoo xiqqaate daqiiqaa shan fuula keenya maasaajaa yookiin sukkuummii goona. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa keessattuu jechuudha zayitii loozii fuulaaf yookiin gogaa keenyaaf tahu wajjin daa'ima waliin maynee shafnee kaayanne achii akka viitaamin C, viitaamin A yoo dibanne haala salphaa ta'een kan nurraa balleessuu fi akkasuma mootuyyuu yeroo obsaan fayyadamne yeroo gabaabaa keessatti kan nurraa fayyadamu. Kan itti aansuun ammoo ruuza. Ruuzinis gahee guddaa qaba. Ani akka dhuunfaa kiyyaatti fayyadamee argee yeroo ulfaa dubartiin maadiyaatiin kan itti ba'uu fi yeroo hirriba dhabde hedduu kan rakkisu. Garuu wantoota isinitti hime kana hunda fayyadamee jira. Irra caalaa bu'aa guddaa kan irraa argadhe ruuzaa fi kireemiidhaan yeroo hedduu asiin isin hojjeta. Ruuza keessan mankaa sadii fuutanii dhiixanii akkasuma immoo bishaan keessa gajjiisitanii haala bareedaa ta'een jechuudha. Maal isinitti himuu danda'a isinuu ni beeyitanii bishaan sa'aa bishaan ho'aa itti naqnee sa'aa lama keessa tursiifna jechuudha. Sa'aa lama erga tursiisnee bishaan san jalaa dhimbiibbanna. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kan isin hubattanii beekuu qabdan bishaan erga dhiinee geessinee bishaan danfaa itti naqnee qadaannee sa'aa lama tursiisna boodasanii ruuza cinaa kaayannee bishaan dhimbiibbanna jechuudha. Bishaan isaa kan barbaadne rifeensa fayyadamuu. Akkasuma qaama keenya fayyadamuu akkuma reefii akka zayitii sanitti daa'ima itti maynee fuula keenya fayyadamuu dandeenya. Kana malee jechuudha ruuza keenya ammootuyyuu erga inni laafee bilchaatee jechuudha bishaan danfaa waan itti naqneef sa'a lama bishaan keessaan tursiifneef ni bilchaata yookiin ibidda rakkeettanii xiqqoo bilcheessitanii akka kireematitti daayitan jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ruuzallee yeroo hedduu jechuudha isinitti himee akkasuma ammootuyyuu isinis barattanii jirtanii kanaafi ruuza kana xiqqeessitanii aannan dhangala'oo itti gootan jechuudha. Erga aannan dhangala'oo itti gootanii ammas jechuu maashina daakuutti naqattanii daayitanii akkaataa itti daayitanii fi akkaataa itti qopheessitan isinuyyuu na caalaa beeyitan itti amana waan ta'eef jechuudha. Boodasanii ruuza kennallee haaluma kanaan jechuu haala wal fakkaatan. Yeroo hedduu jechuu dhiifama wajjin namni kennaa waan kana mara fiddee silee kana mara fayyadamnaa
مال مال جدا كان مرة في يدم وصون تهين كأرجت يرو أرجتني يرو بربادني وانتون يوم مهر فيديو كان كبرد في وانا ده فيديو لي يرو هند تكو تكو دلائل وبك تكو كبرد سنين رفه اتي انسون كلين فولا كنا وانتو تهدو فولا كنا رجران كاتشفتين الرباسون اكاسون فولا كنا حروم سون اديسون ديرير سون بريتش سوفي اكفول لكن افا قلت يو كنا موت يو افينسا اماما جتون حارو وصون تهين إفين سأوما ما أكنو في كنم ونقر قارا كنا في كل لين جهي قدا قبدي أكوما بيكم كل بروتيني دا فيتامينات والآن هولو ما قلتي هدوان قبدو في كل كنا قبي فنة تيكو إسي زيتي لوزي اتقونا زيتي لوزي يو بربان لوزي ما نكي ستس زيتي باسولي دندينا زيتي زيتونا ودين زيتي لوزي إرقا اتقونا ودين روفنا يونو دندامي فيتامين إي اتدابلا تابي لما جتون فيتامين إي يروح اتو برسي سيتر بودة سني كله كنا ولين روينة سرت فردفتو تفيك أبزم تو تكيا كله فوليك أبا دنداون درك أبا برانا أنا ركوا تكله هين كابو بودة سني داي كله كنا كنا مال جونا نمون نتوكو توكو بورا كيسابا سني غوتو مولي تروينة بورس أديس فيتامين إي اتدبل تاني فولا كيسان دبتاني دقيقة دقدما صدوم اتعان سونا موت يور دفتو تفيك أبزم تو تكيا كان أسيت أرجتان زيت زيتون زيت زيتونا نبي فنا زيت زيتونا في دايما ولت ميني بشان دستي كل كلنا كابون ناين ايه بشان سن او افني زيت زيتونا في دايما قدرت تيجناين ايه في النهاية سكينة ول او افني ول فلتشيف زيت زيتونا في دايما ول فلتشيف نجت شورا هلا كنا فولا كنا تربانة التك على وني سرتي سن هو بتني بيكو كابتن زيت زيتوني فيتامين اي فيتامين اي فيتامين او تهدو كنا في كيسة كابو في فولا كنا اكبريدو وندي ساني جت اكبريدو اكا فولا هدو إفاتة هيفي بوكون كينا فردة نوغر غارو راجة چورا حالا كانان زيت زيتونا في داي موليت ميتاني فولا كيسان وصو ماساجة قوتاني هدو باريدا زيتي لوزي زيتي زيتونا هدو غاريدا سننجدا وردفتو تفي كبجمتو تكيا حالا كانان فولا كيسان كرونسو دان ديتاني مادياتين هين بدا أبستان فايدموك أبدني نموني وان كان فايدمتان إشاء الله أمري ربيتي ربي سنرابا ليسا هرابولا ترتين ترتي غاري فيديو إسنتك